Eeyyeen an shaneedha. An qotadhee nyaadha dachiita tarsaasee kobbichaa findigee raaree babbaqaqsee kaachaa gara galchee giciicaa buqqisee dacheerra facaasee dacheerraa sooradha. Saawwan koon bobbaasee dachaasee galfadha. Sangoota koon qotaa saawwan koo elmadha. Dachee kan hin daale lafa abbaa koorraa. Abbaan kan argate akaakayyuu koorraa. Yagutoo hin fuune hin saamne namarraa. Biyya namaan dhayne biyya kooti irratti. Irkoon koo rabbii fi humna kooti irratti. Takkuu takkan ceene andachee namaatti. Situ natti dhufee ufiif narra horriste. Shanee jettee ufiif na doorsiste. Bakka jireenyaa kootti dhuftee na barbaaddee. Shanee arge jettee ummata nabbaastee. Koottaa bahaa jettee ummata sassaabdee qawween argeen beeyne mormanna fanniftee. Namni kun shaneedhaa raasaa fide jettee harka koo katiinan dudduuban na hiitee maatii koo fuulduratti qabdee na rashante. Wanta guyyaa sanaa harrallee yaadadhati yoo irraanfatte. Kunoo akkas naan jette. Takka ofirra marii kaabaa kibba laali. Bahaadhi halaali jettee na zoorsifte. Akkatti du'uu fedhu qofa filannoo naaf laatte. Maatii koo fuulduratti rasaasan na tumte. Ufiif na barbaadde ani waa sin goone. Waan du'e seetaami angaafas hin duune. Ani dhugaan qaba. Kanaafi kan dhartiin ammoone. Eeyyen an shaneedha. Isaati tuyxee jireenya dhoorgite. Cubbuu itti feete hamaa fakkeessite. Yakka tokko malee rasaasan akoofte. Eeyyen an shaneedha. Hojii na dhoorgitee situ na roorrise. Maatii kiyya hunda si beelatti hambise. Shanee maqaa jedhu situ naaf moggaase. Jiruu na dhoorgitee si biyyaa na baase. Bineensa na gootee namarraa na baaftee. Haqa kiyya dhoksaa haqqii kiyya saamtee. Gaafa na rashante san waan du'u na seete. No. Ani ni jiraadha yoomillee hin du'u. Dhiigaa fi mimmaan koo laayyoon lafan bu'u. Ayyoomilleen du'u yoomuu ni jiraadha wanta ati na goote sumarraa baafadha. Jiidha dhiiga kiyyaa haaloo kaffaladha. Haqqii kiyya nyaatte hudheensi gaafadha. Eeyyen an shaneedha. An qeerroo Oromoo gaaddis abdii biyyaa. Isati fanniftee gubde qaama kiyya. Isati saree soorte du'aa kiyya. Isati ciccirtee taphatteen foon kiyya. Harrallee ni jira faaruu rabbii kiyyaa. Haaloo koon baafadha abadan sin dhiisu. Hanga si balleessutti mataan gad hin ciisu. Ani haqan qaba ati nan dandeessu. An waan namaan hanne. Biyya namaan dhayne. Mirga namaatti habbaa tokkon buune. Naman narra horrisee jireenya na dhoorge. Waan an hin beekneen cubbuu natti hagoogee. Badii kiyyaan malee lafaan aduguuge.